Yaa aslii uumama kooti, yaa harmee tuutan na deeyse, carraan jireenyaa sirraa na fageeyse. Walgarraa abshir yaa ummiitoo, yoo rabbii wal harkaa murteeyse. Yaa aslii uumama kooti, yaa harmee tuutan na deeyse, carraan jireenyaa sirraa na fageeyse. Walgarraa abshir yaa ummiitoo, yoo rabbii wal harkaa murteeyse. Salaamullahi alaykum yaa ummii tiyya yoo dhageeyse, salaamtaanan siif ergeetun tortullee yoo dhuftee si geeyse, qeebalaadhu hadiyyaadha ilma kan keetii siif qopheeyse, ilma kee kan carraan jireenya dhidhiibee sirraa biyya baase, ilma kee kan carraan jireenya dhidhiibee sirraa biyya baase. Yaa aslii uumama kooti, yaa harmee tuutan na dhiise, carraan jireenyaa sirraa na fageesse. Walgarraa abshir yaa ummiitoo, yoo rabbii wal harkaa murteeyse. Yaa carraa jireenyaa hammeenya maa gargar baaftaa jiruuni, haadhaa fi abbaarraa dhalaanne hirteeddaan nu baaftee hireeni, halaalaa taa'ee sin dhibuuchu taa'ee booyu ta'ee qoqoonni hin dagaadhu waa'ee keeysaani, yaadadheen booya imimmaani, laata yoom walgarraa ijaani. Hin dagaadhu waa'ee keeysaani, yaadadheen booya imimmaani, laata yoom walgarraa ijaani. Nin dhufaa fagoodha karaani nan taatu bal'isee dhufuuni, gara laafeetiitoo yaa umma atillee irraa hin yaadiini, jiruu bareedduudhaan siifawwa yaa ummi rakkoon sin argiini, naaf jetteellee hin yaaddawiini, anis nuumaan jira lubbuuni, gubbaan koo nagayaan qabaani, keeysi koo hubatus yaadaani, guggubaadhus maaliin godha, garaa koo sossobee malaani, jiraachaa jira sabrumaani, guggubaadhus maaliin godha, garaa koo sossobee malaani, jiraachaa jira sabrumaani, garaa koo sossobee malaani, jiraachaa jira sabrumaani. Yaa aslii uumama kooti, yaa harmee tuutan na dhiise, carraan jireenyaa sirraa na fageesse. Walgarraa abshir yaa ummiitoo, yoo rabbii wal harkaa murteesse. Silaa waan fagaadhu si dhiise, dirqumaan jiruun koo dhidhiibee na baase, duyda siin na galchee yaa uummi ijatee duraa na fageesse. Carraa jiruutiin mokkoraadha yoo rabbii milkiinaaf murteesse, sanumaa siin gargar na baase, waanumaan dafee deebi'uu na fakkeesse, garuu akka yaadan hin taatu, deemna waan deebituu dandeesse, akka rabbiin nagaan na galchu naaf kadhu yaa ummi na deeyse, dhamsa koo kana yoo dhageesse, akka rabbiin nagaan na galchu naaf kadhu yaa ummi na deeyse, dhamsa koo kana yoo dhageesse. Yaa aslii uumama kooti, yaa harmee tuutan na dhiise, Carraan jireenyaa sirraa na fageesse. Walgarraa abshir yaa ummii too. Yoo Rabbii wal harkaa murteesse. Yaa haadhoo ilmoo si dheebottu abjuullee isumaan abjoottu. Midhaan onnee tanteeti ilmoo teetan duukaan akkaan jaalattu. Tan carraan jiru gargar baase akka taatu dhabdee foolaattu. Nagayaa wal sin agarsiisu. Ayaa waa Rabbitti hin jabaattu. Nagayaa wal sin haa agarsiisu. Rabbi waa isatti hin jabaattu. Abbaa koo yaa gaachana jiru sababa an argamuuni uumamee gaafaan argamuurra kabajamuun kiyya sumaani ummaan gaafa garan na baattu sodaa maali na baadhachuuni maqaa kootiif kan ummatiyya baabii kootiifamuun sumaani ummaan too mataa ol qabaatte tasgabbiidhaan na baadhachuuni ummaan too mataa ol qabaatte tasgabbiidhaan na baadhachuuni kabajaan koo kalee fi arraas baabii koo sababaa keetiin dagaleef dahoo jiruu tooti hundaafuu kee guddaadha qoonni. Gaafumaan dura argamuurra maqaan koo keetii yaamamuuni. Laffaatiin keessa namman qabdu himanii sin dhumtu himuuni. Jiruu teenyaaf olii gaffiiga turtawwaa meeqa shammaduuni. Himanii sin dhumtu himuuni. Jiruu teenyaaf olii gaffiiga turtawwaa meeqa shammaduuni. Yaa aslii uumama kooti yaa harmee tuutan na deesse. Carraan jireenyaa sirraa na fageesse. Walgarraa abshir yaa ummii too. Yoo Rabbii wal harkaa murteesse. An eegaan isin biraa deeme takka waan keessan hin dagaanne. Taa'us waa yaaddoon nan lakkifne ciisullee hirribni nan fuune. Gara laafummaa fi naaf yaadu keessaniitu nan sabbarsiifne. Gara laafummaa fi naaf yaadu keessaniitu nan sabbarsiifne. Yooni yaadadhuun hin booyaa dhibdee koo kan namuu naan beeyne. Yaa ummii tiyya naa fi ati jiruudhaa wal dhabnaa waan eeyne. Yooni yaadadhuun hin booyaa dhibdee koo kan namuu naan beeyne. Yaa ummii tiyya naa fi ati jiruudhaa wal dhabnaa waan eeyne. Yaa aslii uumama kooti yaa harmee tuutan na deesse. Carraan jireenyaa sirraa na fageesse. Walgarraa abshir yaa ummii too. Yoo Rabbii wal harkaa murteesse. Ija laalteetu waliin qoofin dirqiin jireenyaa gargar baafte. Dirqiin saaf loon qabdu nammeeqa kan harmeedhaan gargar facaafte. Siriifiin wahii halaalarra yoo laallu bishaan nu fakkaate. Barbaacha siitiif manaa baane taa'uudhaaf dheebuun nu hammaatte. Harmeen too buchee osoo jettu yaa ilmoo tiyya samal taate. Deemsa kiyya sanna dhorkuufi silaa isiin osoo siif taate. Ani sooson fedhin na kaafte dheebuun too narraa na baafte. Siriifiin bishaan na fakkaate wal bishaanii mi osoo hin deemne. deemu dhabee waa takkallee achi buute. Waa bishaanii osoon deemu dhabee waa takkallee achi buute. Yaa aslii uumama kooti, yaa harmee tuutan na dhiise, carraan jireenyaa sirraa na fageesse. Walgarraa abshir yaa ummiitoo, yoo Rabbii wal harkaan teesse. Guddisaa keeysan na laffaate, waa meeqaan kan ifna barsiifte. Ilma koo jetteen na jaalatta, jiruute tiyyaan naaf jijjiirte. Gammachuu tiyyaaf na gammadde, amboonyaan imimmaan naaf buufte. Rakkootoo xiinxaltee hubatte, ilma koo jettee finna qabde. Rakkootoo xiinxaltee hubatte, ilma koo jettee finna qabde. Sinqii jireenyaa gorsa gaarii saniin qalbii toodas na goote. Gadadoo jireenyaa xiqqeenya keessa harka qabdee na fuute. Rakkoodhaaf harkan kennin jette, abdii fuulduraa natti goote, maalummaa jiruu na barsiifte. Rakkoodhaaf harkan kennin jette, abdii fuulduraa natti goote, maalummaa jiruu na barsiifte. Yaa aslii uumama kooti, yaa harmee tuutan na dhiise, carraan jireenyaa sirraa na fageesse. Walgarraa abshir yaa ummiitoo, yoo Rabbii wal harkaan teesse. Haati fi waa namatti hin goomtu, mee laalaa hubadhaa namoota. Gaafa namni sirraa fagaate, dhabaa fi dhibdeedhaaf silaatu. Harmeen tee dhibdeedhaaf silaatte, darbitee waa sirraan fagaattu. Teesseetii si wajjin qooddaatti, ummaatillee siif godhuu baattu. Gaafa namni sirraa fagaate, dhabaa fi dhibdeedhaaf silaatu. Harmeen tee dhibdeedhaaf silaatte, darbitee waa sirraan fagaattu. Teesseetii si wajjin qooddaatti, ummaatillee siif godhuu baattu. Teesseetii si wajjin qooddaatti, ummaatillee siif godhuu baattu. Jabeessaa haati fi waan goomtu, jabeessaa haati fi waan goomtu, jabeessaa haati fi waan goomtu. Yaa aslii uumama kooti, yaa harmee tuutan na dhiise, carraan jireenyaa sirraa na fageesse. Walgarraa abshir yaa ummiitoo, yoo Rabbii wal harkaan teesse. Yaa aslii uumama kooti, yaa harmee tuutan na dhiise, carraan jireenyaa sirraa na fageesse. Walgarraa abshir yaa ummiitoo, yoo Rabbii wal harkaan teesse. Yaa aslii uumama kooti, yaa harmee tuutan na dhiise, carraan jireenyaa sirraa na fageesse. Walgarraa abshir yaa ummiitoo, yoo Rabbii wal harkaan teesse.